ربطتا كينيا كن كوبي يو ياتي كوبي يو يا هراتين كيس مادة كن كبت ايدي ات ايتي جرا يرو دراغا ويلو ونساتين هدو كانسن يادة تانيدا يرو ما كان موغم براك او موغم فاياتي للي هاواس ساكاتا تنتا جازلات جرو تجرا ارتست كمال هدرينيون ولين جرا هرا فين فنيت يارغمي سو لنترتي ساسن مرواني دو براتشو دن دي سجد اي يادا هاگا دوما ساقنتا كينيتين ولين جران افيرا كيج kofala adunya baganagan ufte baganagan egdani artist danimo isenin jedamu kanaf dawton kenya rakanof kalchani fi ani si jede tamoni tufufa atesimo ga umara koni waga ko dalam moboda sedebite e waga ko dalam modan debi akam targete fin fines biya ummata dufuket baye ngamade waga ko dalam andura hali jurutre fi hali amma garagari waga ko dalam tinfe wa la kofter tamo kamaka coincident yelani wal marbu imale la kai nune demake soromona maragay halormona marajiru akamagalatis magalam bay jirame barede noege jijirama bayetu jira konmoga galata elman romo as kanasingo da fkapsan fgalani ya gonyeda in mayu yero dra recharatti yero namoni dibaja qofti namoni murasni ratti rumatu ratti kanni hora asade ratti qofa karatti argamte kanadura mutanno akasi qabda amma mo lakkani fitunu namarakisa malta sette dagami tu yero tokko tokko namno gammade imimantu da bayen gammade malifin gammada namni wa kale sambe ne wala harallem beku oton biyan bayen wagadi dami afur dra recharda kera yero huccu ada makina gala oxite akidemte to ufatu ture yero baye nu matas baye ko balaka wan recha fesol ges wan brati wal gesa ka imma wan bra ha softu furata ma oromon ada sa wal gal gol wal tu fete yo sir be akbarat furata ma hala sani fi amma rola al special bu shoftu rake akatini namo brother bunna be so gara garu ma guddatu jira kan argu koti oton din kan argu koti baye ngamade ani serban jalla do tokko jira serba ke kessa odon sagale ran age jede kan itte fofu adaran loti gadda chafte shasha go te gara kuna ste kan jeru sana odoti kona jette net to adaran loti gadda chafte adaran loti gadda chafte shasha go te martu fafajafte adaran karma gadachafte adaran karma gadachafte shasha gote garana rurafte jaldutti dakanni dalatte guddatte sana boda garo barnotatti mo qapsotti mo kamtutirra durse yero sana qapsoda disbaye bekama turte ante kuma ilma kote gula tokkotini badiyatti guddatte wano jolen badiya gotu sanaboda ro murinkia barumsaf go barumsan sene achi amasarkal amukuta sedeti jaldutti fi osole bakayna mutti barade achi wagata ko kuta sagal ginjetti barade sanaboda ambotin darbe barumsan bayin cimature yorom sirbake senu rion ki bayin how akamtina je chatrani so aka otmasanin jiru sagal temi tokko dufe kuralamatti akuma dabarreeni qormata sfudanne achuman kapsot senne so kapsoke saga tokko akka hakima akitlenji akka hakimatini lenji amma tajajila ture gara yande me rosi achi gafa wa hundi nu facho mos fifne to lebne wan ma barana barata cima turte fi gara guma fayya kan akas akas mana fakkat akas mana ros ke san filani tuma wa an fayya san ubar sisani actually science ba in jalatna isar ironas de u barum sa de bu ndandenye e sa turte waragata fidi so fedi barum sa barnota bayin kaman ture barachu ndandenye asma fifne ke sa barakam ture kan ero akabi la cos frangetti sagaltami sadi sagaltami frenas magala kana sene wasan all the way erga charter ke sabani yu bayen ture garadia sana boda kanenani
dhukkuba na keessa jiru fi laala na keessa jiru buqqifachuudhaaf gara waa barreessuu fi gara walitti kan seene ergansi deebi'ee booda. Malaysia lah dok, malahan hal lebih jatuh virus nanti baru satu tufu dan datu re. Ya baru satu tufu dan datu. Agam medis ni baracu kan engineering kita u, sana berbarat re. Kapsun kancal kama kesa kesu serba alaba jeru aci serba ni fangat war war kafuni sajrat serbinu fakanya fi roji babi ya kesan diftani akam faya ajalam bi yamba hajirtani roji babi ya kesan lakiftani akam faya ni limana da hajirtani agauna ganko romo bi yamba hajirani aga udam si ko kan ke sanira re yamani aga una gan ko lemmi ko mana hida jirani aga udam si ko kan roro ala gan dara aramani mal ra tore robo ni ros yero jirachu du mafu mirga mirga hin qamne babar bar sibra fu dani hidan babar sibra fu dani ukamsan dubachu an indande yakmati usulalani ilalchike ila chorra baluti jara ni to yero yero si dan ture yero bai hama ture yero kana bakkel mi tagar si sun kabdu meshan rakko da hala jibisi sa ture sir botan heddu sir bite ante fi me natabati si albamu ta ke sa sir bota kami ture se me kalban waste kan jedu fa albamu dura ya ngato jimbasne arke chalo sir ba sir ba kapsoti البوم لما فا نما البوم دراس النور رابطه تو اما مو كادا هوجن جري منا نيامي اكستي رو رت فرني تو هوجني وغا سري بودا سر بچرا لي جري جني كوبيس ني ادا بكو هندرا اما ادرا لو تي گدچاف تدرو سنجل لچ مكه سجرا سر بسودو سنجل كون لچ مكه سجرا كوالو سر بنيرا گمارسي سر بنيرا emole gar mo laga sir binira sir bade ci sawa sir binira shagoye tu jira wallo tu jira wonde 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 tu jira ci kessa wallo tu riftani mo ah no sir bira chukiya rega sir binira ros injedu group no jenne ros nami to ko ka sete ro dalagu ari ko baketa en dalagu yon number resa group dan mota eti in tenyeti one for you for you sina ze masa for you sina wallo sa wallo for you sina kana fakuma group to gara mi chun danda ma malefi yad na mota dadda ra fudanete akuma dabo to jenne sir bota jira ke sambayi namne jallatu jette kan tinada to jette jettu ke sato kono jen bashannana me no gamachisa bashannana me no tabachisa murada gari hata ho jetesa jallan kakali misiro lamen no gamachisa weddu adati cheda sa o isa bashannana me tole tole bashannana me bashannana me nu gamachisa bashannana me nu tabachisa murada gari hadho jeesa jalan kakali misiro name nu gamachisa edu adani chidasa uesa sirba adani chidasa kanan jalatani kabra si I think come ya batu fardin gurro ga evo le misro khajiro si sir baada ti garu amulle ba ye dalla ta misro ma esa sir bine jirra aga heddu da sir basan achi gesatti ka sir bine sir baso dolle akkum aada ta chuma kesa jira ka soddo san amma irra debite wanu jette qabda kana caalu sagale ya caalu kana jalatti dage jira tur kuma lama fi kudalama yuras debe haacaalun faas yoolen braas sirba akkana deemu nagaafatan sirba shaggooye saniif addaraalloota gaddachaafte jedhuu fi sirba soddoo san akkan remiks godhe irra deebi'ee hojjadhu godhaan kaas siidi san keessatti kanaaf irra deebinee kaas san yeroo siidi san yeroo hojjadhu jalqabamadhumaatti haacaaluun wajjin ture istiidiyoo na jalaa qabaa ture kan na jalaa qabe saafi caalaa bultumee ammas jireenyaaf sirba tokko wanti na jalaa godheera so waliin hojjanne achirratti sagaleen haacaaluu baay'ee dhagahama baay'ee bareechine sirbine by the way sirba soddoo yeroo jalqabaatiif
قوت سافان روماتين كسر بيانا امي يورا لغارا هرتا بوسون هغارا لا لغارا لا لغارا امي يورا لغارا لا لغارا امي يورا لغارا لا لغارا امي يورا لغارا لا لغارا يا حاجالون نما ربي لبوسا جنتنا كان يسو نما باي نما كبجو نما وان كليسا نموت سدر جيران نيف كبجا غدا كبو سنمرا كايتي كنني نتياتي ان سدر سربا باسين سربوت كنيا دغي فجاتي كان سان غدتني حركه جالات ارغاس نيتو بايو البري وغا كورلمان كنا حغني ستوديو سينوت وياتو كنا برا هنا وياتو كنا برا غغارين باني سيدي غوتو سان رتي سربوتا اددايرو سان باو دغيس سغلين سجلا ني مولاتا باي انكريج نغو تشاتري باي ينما نما بلشاتا دا نما دبو مال دمني سنه بودا اكغاري تولكونا منا اكغاري تولين هاسوفنا يرون غرا امريكا دي بالله كان استراليا دفو يا لا توري اچراني فيزا سجل غبته كراسن دفو ندني دي بي كرابرا دفه سو اريرو بولما اريرون غفا كرسو غرو بون ني كنيا باي باي جاباتري اسيت سيرون دفو يرو دفس استجي لما سدو جين نكيرا اچتي وانتي غديرا يرون نچ دفس ياو والسوطة بيسان نفان هندوماني ننغرغارا يرو جلان كبا يرو ساندت دبا ناران غلفة جيسا علي برر را كبه والسون أستراليا نفاني سربين هنجرو كانا جالوس سانو توري سو اكاو سربو سو جن سربنو إساتو سربا كانا جي سربو كام نجري إساتو نافيري سربا سانتشيرا تو جي سربن سربا سنباي انجالت دا سان كانا ديبستي هجتو راتي يوكني مو ألوني كون ودوابل وهجتي جتي واني ادو كسيفا كيسغلتي ارتا كيسمو اكو مسربا كان باسين بيا باي جرو بقا كيسن تري وغا لغا ما غسدي دبينا رومين تري وان كان وان رجرو كوبن كبو تري غرو ارغي رونس ديبو نمن باين كلاينا غرو ري ديبي اكو ماما يرو دربرنا ديبي سيزن مسربا كومير باتو فدين غورا يرو كان ري ديبي توجدو يو يو توجچو بات ري ديبي نفوجن نان جيرو جولن ارتستون ني ادا دان ججبي سوكا كغلانا فا ري ديبي وجت نان جچا جيراني هاغنا جالاتماتي دغوما دغوما هاغنا جالاتماتي امبينني تينيس سربني تينيس تيجيت امباني وجدتم بيابي غارو غاما اما مودي سربا نتفا جيرل غمبي كنا دفي سو غرفول درات تاريو جچو أنغات ولين أريروني سني قبدني ولين سربو هوغما قفرتي ميتي فرماس أكا قبدني نغيمي إيه أني فانغاتون المان بولاتي باكي أفاتي شوجيني وجين دلتني أني فانغاتوني وجمبرني يرو أني بوسنا ديبي ديمني ففيني كيساتو لغري ففيني كيساتس يرو إرف من توكو كيسو جينجراني وجي بيلوف نيرا وجي ديبون نيرا ديرنيا كانن جيدامني ارغنيرا اسي غدي بون داندينيو باديا داغنيلي واتاكو فرني ديون داندينيو سو راكوم من جيدامني ولين بو ابي هدو جين دبرسنيرا زين بيا كسان بودلي بيا نايروبي وجيمباني وغاسا ديكيتس يل ولين جيران نيرا اكا كاسد درا باسني كاسد كاسد مغالر اولني وربيت دنيرو هادانغاتو لي هداي توري كاسيتا من موسيقى تي باساني چچفسو توري زينس كيس نوليغان نور توري ارغام ايبسان دو وغاتو توكونا فكاتو توغاتو كوم غوتيم كاسيتا دراسن باسني يرون ام باس امريكا اتداغنا غوياتو كولن يادا نمنو گيسه فرنجي ويبرانو گيسه حالا جورتي مي فرنجي سون اكنو ايبسو جينو جتو هاوي هوتيل تو جتو باندي گدات مو باندي بلسوم ماتي قالج ايه نغافته سنه بودا بكد دات بلبل بينا سن تو كن يجري غنو ريسن ياسنو امريكا دا دفي باسبورت امريكا كبا سن ياد ايه حاله ما تدري موسيقى في فنفني كسته على جرب درين يرو سنه دبر ستي مال فكاته حر يرون ود بيلالو باي ركسته
أمس challenging جروسان جولين برسن ثوران challenges هندا دنداني أتو دورس فماني أتو أنيات إنكاباني بكبولان إنكاباني وان كابان ولين هراتني challenges سانكيس دربون أما نبونس باندي غدات جرا باندي غدا كيس دلا غيرا باندي بلسوم ما تطوره سانكيس دلا غيرا بكمار غندي مس توانتي جرا تطوره جاجان مو ماتشاتولا مدغني مكسيكو تسربنا سنان الا باندين توكو نمي توكو مغالك نكي سبون دندو برايو يوچ دربون دنديسو وان توكو غباتو جوچو دنديسو باي ركساتو ابا برباديسو يلا هاوي هوتيل او هوتيل جلا مغار سربيت كن جراتا ذا اونلي هوتيل هوتيل انا كان مغالك نكي سجرو كا اورومو تجتي اتدغتو هوتيل سنقفا يرو ايانو غاجرو أكثي ورموا يامني نعكر سيسنا، إذا يو بودا أكبر إن بيكرر كم بيجا بمن هيدا غلشاني وثري سالل هنجر ثري سنكوفة ثري إذا يو نبام سيسن. كم تجرا بيا على كنا تديم سو ديمو مرتفع تي روسنا. يروسن باير يجولك إني ركسات ثرني أنا سانكيسة توكا كهومنان أكتي موتمار سربتوف درك سيسات ثرني يروس أنا ليسن تنا مودته. Motuma farsaidu. Motuma farsaidu. Rioni ke warren durabana ke Mukhtar, ke Mamasheka, ke Dawit. Pagan fore sanma jibba. Muranu kamu jolin rugat bersan. Hindu nama le wan itu nama itu kau ingon kajar urai. Ani sanma nama budate. Rizki fore netuma. Ani yoros micaki ya wagat aku fualak kara. Asrat tuan. Asrat kara latte. Asrat tuan itu biabe. Amat nawajin dewi terufter refatet. Yoros wagat aku fualak kara terufte. حال دکان دکان مت دیم حال کن کانه گاه مسکن لی برو جرنی اکستی دیل لابوله چرند میاله اکستی گا یو لکلو بکه سگا گا وته ات کجا لامریکته تیم مون هن سنیف اکتیس اکتیس وای وای موسکا با یو چطوری نه رو بیتی باندی جاره هدو جش چطور باندی جاره یعنی فاجی نی جارت لگوس Egasi Adam Harun tujira Kasim Barro tujira Angga tu nak cerita cakala cari cari jual jeram tujira jual apa aja dah. Warga mereka dorat Kenya. Kenya warga almost warga sahibu India tengah nak cerita. Sana boda akam ti cara Australia argeter. Kah aci boda cara Australia nama tu nama nabe kutok kutu acara demi nama orang mau biasa jiru. Oh, namun ya kasih kumala jenama kasih ti, walaupun ada kasih ti jualan kenyar kata jualan, nana sponsor nanti nambe aku, nama bayi sabun ada, nama kafalun agak saja ramu, atau nambe kini sponsor naga gede, wahundan raka kafale, katera lain raka kafale, wadah Australia kali. Sanedro rakon ini ramfan ni, jerenya kiki seti wangkan ini ramfan ujat tu. Ani fangatu garis sekolah kena galah, wanya nu damne. Hujung kapdu, mana baru masa di Dewan dan dengannya, amma si nisir bina, serbete malah kat tergat tu, amma kan injuru, so, afif racuni, jalur demi, riskir mufarad, minan mufarad racu daf, warki kote bulah ada, ayam belafa belah kapani, isaf racu demi, aneh rumah dufeti, ganam sani nak kapu daf, tuluko nek mat. Jadi ni nanti mersu demo, acu makai sa nama ni orang mu, baru si mers ni sekarang buat demo na, halkan makan demo najer, so halkan warabes tu jin, naga gesan ni gincit naga lecan, kilometer sedomi, kilometer afur tami way milan halkan, mati tu, halkan demo, nama itu ko agak gincit naga gesi, rako ham tu kan injeru, sun at least, biak lelak te, wang kong kong kefra cukan, indah ni itu, akses nas demo. Amas Nairobi ti hidup mera. Acit itu mau balik. Nairobi ti yero jolle Oromo University. Fifinera jolle di basa di Arian. Hiri rabane tu rajit ti. Hiri rabane referensi dani magala kabiti gune. Yeros Prime Minister yero duture galgal masan ufera cijra. Malas presiden ti nacih Arab Moyer ani ni acit ture. Ni hiri rabane gujalam mafa. Orang mata dima, bandar dima, nanti marsani, namu kumala maol, ida nuguran. Biambak esette. San, bayi nerafatmu,
rakkoo hamaa keessa hattuu fi namoota yakkamtoota wajjin nu hidhanii mana hidhatan keessa guyyaa sagalan ture na fakkaata. Ijoolleen kiyya lamallee ka waggaa tokko hin guunnee fi ka waggaa tokkoo fi wayii hidhamtee turte. Jiraachuu kiyya jibbu. Maallaqaan. Maallaqaan. Ijoolleen biyya alaa nu birmatanii maal jedhanii maallaqa doolaaraan achi hunduu namni hundi sun maallaqaan bahe yeroo sun. Awustiraaliyaan egaa haalaan si simattee dheeyyaadha. Inumaayyuu abjuu kee isa durii isa ijoollummaa kan itti milkeeffatte ogummaa fayyaa kan itti seente garuummoo muuziqaarraa baay'ee kan irratti fagaatte jedhani. Zeeroo irraa eegalta waanti si haara faamilii fudhattee dhaqxa ijoollee fudhattee dhaqxa qubachuu barbaada inni yeroo sirraa fudhata aadaa isaa baruun maal isaa baruun ani xiqqummaa waan duraan iyyuu barumsaan cimaa ta'eef malee afaanuma iyyuu ingilizii yoo dubbatte iyyuu afaanumti isaan afaan ittiin dubbatan suni. Akka afaan daayileektii addaa qaba baay'ee nama rakkisaa sana booda hojii barbaadu jira mana barumsaatu jira egaa kun baay'ee otoo jaalattu baay'ee fageessa yeroo akkana jedhu immoo akkuman Nairobii ba'een achittis baandii ijaaree yeroon achi Awustiraaliyaa jirus baandii ijaaree piroofeeshinalii siidii baasuu hin dadhabee malee waan faankishiniin Oromoo qabu hundarratti na hirmaadha aruuza ciraniin hojjadha yeroo Oromoon. Achitti baandii Nairobiitti baandii eenyummaa kan nuti ijaarre kan Nairobiittis ijoollee achi Awustiraaliyaattis ijoollee achi wal jiran kanuma reefu jalqaban kan walitti gurree isaa wajjiniin baandii ijaarree isaan waggaa dheeraa hojjechaa turre faankishinii Oromoo irratti bakka adda addaatti hirmaannaa guyyaa aadaa Oromoo agarsiisan irratti hirmaannaa hin dhiisne. Kompiliitilii hin dhiisne garuu akka asiisanitti kaasetta san baastee maal jetteetu egaa sana boodas gara barumsaatti goree dheebuu barumsaa qabu san kan asitti dhabesanii ijoollee mana barumsaa keessaati anis gara barumsaatti qajeela sunis yeroo baay'ee narraa fudhata. Akkamitti garanatti dhufte immoo amma ogeessa fayyaa Dr. Sammuuti waan ta'e. Dura jeneraalii dhumaan baradhe achi sartifikeeti raayyuu na eegale achi dippiloomaan baradhe fayyaadhumarratti heeldi saayinsii baradhe isaan akkuma isaan heeldi saayinsii san baradhee fixeeni meental heeldiin gale meental heeldiin dalagu eegale soo sun baay'ee intarestina godhe baay'een wantoota akkaataa dhukkuba sammuu biyya kanatti ilaallamuu fi akkaataa addunyaan dhukkuba sammuu itti ilaaltu. Waan adda waan ta'eef baay'een gadda ture ilaalchi nuti asii dhukkuba sammuutii qabnuu fi akkaataa addunyaan itti jirtu nuti asitti nama dhukkubsatee isaa carqii gatee karaarra iyyaa kaatu garuu disoordarii adda addaa xixiqqoo kana baay'eetu jira dhukkuba sammuu adda addaa baay'eetu jira dippireeshiniitu jira amalumaan ilma namaa kana adda addaa iyyuu disoordar jedhanii baay'eetu jira kan ati wal'aanu dandeessu. Kun baay'een akka waan kana baradhu na godhe sana booda dippiloomaatti ol guddiseen achi baachelarii ammas heeldi saayinsii baradhe ammas meental heeldi mana hojjadhaa gara meedikaalaa dhiiseetin soo amma ispeeshaalaayiz gochuu waan hin qabuu fi poost giraadiin sama meental heeldiin hin fudhadhe isaan bosaan immoo hojjadhu maastarsii kiyyas ol guddisee meental heeldi maaniin xumure jechuudha. Sana barachuu kootiif baay'een gammada. Baay'een gammada biheevarii namaa illee ni bartaa namaa walii galtaa nama jaajin gootu namni tokko karaarra aaraati yoo deeme warsitti natti aaraana bira darbe maal abbaasan isa godhe hin jettu maal ta'e laata jettee yaadda akka. Ilmaayyuu namni ogummaa fayyaa sammuu irratti hojjetu namummoo hunda maraataa godhaa jedhu. Akka saayinsii sammuutti anything out of normality irraa ala yoo waan ati gootu bakkeenyaaf soosaayitiin. Waan godhu sanirraa alaa yoo goote waan ta'e sirraa hir'ate jedhu fakkeenyaaf aadaan nuti qabnu aadaa san keessaa yoo baate akka malee taate rakkoodha. Rakkoo sammuuti. Amma fakkeenyaaf inaafaan akka malee dhukkuba sammuuti jedhama namni haadha manaa isaatiin eessa ooltee ammoo ishiin gabbaatu sammuu isaatu akka malee itti hima gammachuun daangaa darbes dhukkuba. Waan namni si kofalchiisu asitti namni kolfaan gangalatu callisee tumoo ilaalte
اتركو قبل شي تسمو وتوم مني كينيا كنرتي وبنو ارغتي جتي كانكاس كيميكال هو في هرمونيا دادا سمو كينيا كسجر اني يا وركو دادا تينغاف ان بالانس تو غاف والقطاچو دبو سمون كجي قما يسمو او كان غورسان او كان قريتشان ديبست اكاتا ما فكينيا كبي كينيا تلالم كنا ارسو بي بغدتك يتبر دربيجرا نمتكو متاو او سمون كوبتاتي مال جرام او كاسيتانا كبالي جرام او كانا بارسا جرام ايه سيتانا تو اكاس غودي جرام او كان نمتوتي غوتش هوجتشي سجرام سلاج سون جيجيرامو جيجيرامو كبا الاج سون كجيجيرامو فدا لمفا يانغنا ماجران اوتون رترو جدي يار يانغنا ماجران باي يسوس داني أراد دداتني دارات أنيجران. already جولة يانج كستي أراد دداك يسقلان كنا. أكسمت جاج غوته أكسمت ماله باس أوجا ماله يجتُندن ديس. already control of جتُندن دانجر. كنا فسوم باي غرغا سفر باكيسا rehabilitation تكله هنجروسي. hospital ددد يرو إيجارنامو أميرو أسكيس ديمن لا hospital أستي جارنامي كتي جارنامي كتي جارنامي جرو. يا يوزرت كهوجتهم يرو ما وصل متى وصل سمو هنجرو كان رتى وطن هوجت نتتسي سيوسي قام تيك توكي وانا دادا تين اما غافا برنوتا تكنولوجي كانت فيدمت دبر ست سيرغيرا وبن وانا دادا ايه وانا كسي جال كبات انتري اما لي تين فوفا غافا كز ني هاوس اوف نو كملان ويلو كسبي جراي جتو دندا مو من وانا تي سيغو قا يسربي ايه يوت استس نيس برنوتا سي هاغنا haga to kubara dera jolen sam guddataniru so amma I've got time yero yero kabajere yada walle sofis oguma kiyan wan ndendo hojechuf abdin wan farka kabdu jira I hope abdin nijira yete yada serbota mandura namun bay serbota mandura hojetaman kesa filiti كليب تا كله وجد كليب لما لوجد وان جيران تجرا جونس جيراني سي اما جولي تشمو تجرا جولي انغي تشمو تجرا كوابر سني مال ثاني سان لي ولو في دالو سغرغرا بريسر بات ديبي يا تشاجراني اي هوب غياتكو وين من فري ياد ولو بريسو كانا يدلو نما كينو كانا درو يو اتي بي كانتا كان ادورا نموتا هيدو دافس كنيتي تجرتانو يادا تيست ولو مرة فونا سربك يا إسا دورا يا هركا جوالو المتفو برريسي انقاتسنا غرغار تيتي قوتما قوتو تيشون لندا وان متقو مولي كالما فا نموتا داد دارا فكينيا فما سربا عدرا لو تقدر تشافتي عدنان تنا كنني سربا سودرو كبدر بوشيت نا كنني انيس دربي دربي كانيا نما كانين كننجرا فكينيا ابابا بشو شغي برتقانه كو كجر هيربادا كورميكيا كجر كورميكيا بورو مالين جاللو بوريسيا بوبورو بارتي كان غوتنا كنيه اول عثمان ك ولانيا تمالتو بيسن تدبل كانيا دد مي ابابا سربنا ما سنتو كنيرا حال لي دول لك تي مو غا وا هردفون غما غما فيا كانت غما غما موسيقى كانت وا دينك سيفت وانا كسي كندرا يسان غجولين فدي وانت دد كمني مجانك يا كاسيت لتي درام بزنس يو غلم برتي جي بيتر يست انتان في اما بيهيفيرال ساينس برا تشارتي مانر سايكولوجي براتي مجان كشين دور برات اكو وان مفيا برات مال جران كريمنال جاستيس اند يوز جراني يا كيت براتي يا يونيفرسيتي جرتشينيسي برا دفوني بفمو مجان كن قناني سا جدمو مو كورلما براتا امني فيتاين سي يونيفرسيتي برا دفونغلا اني غار كمبيوتر ساينس فا براتشو بربادا اني تكو كورلما فيتي هوجي كاباتي toko tikada motika jada muni gana jolena so joleni takagagari jorun sirbani jalatu ni sirbina wajji sirbina adoromoni jalatu afanoromoni beku drama afanoromo jachi serani mal rake sadarka kamira geje chu dandenya artin oromo sirbi oromo yoroma kawiyu skelesa ali birafatu fannise kase
حقاً موسيقى تتبتني في موسيقى نمايا هاجرات ملي ولا دربو ملي وقافر تمشان تمدور أكاتا ساسر سربت إيغلان وانا اللي برا وقافر تمشان تمدور سربيخان أملي هاراك نوت سربا ما بيكي كمار فاتو الكاسي نوغو بنا فاتو إسكاليسا وانتي بريتو كاسي إني أما كنمو موسيقى نمايا تلوفي لغاتي جولين رومو أما بكسان مغان خارا تالنتي موسيقى وابرسوا تاو يانغن مورومو باي سي بونسا باي تي گمدان اني يرون دوفه گمچوف مانكبچو ندبي كدوري سنتو سنو گودارتي روبا كيساتي بكت اگر سيو ندبني سبيكر كنياتي لاسيكو فرنيتو حاسو نسان امبر اسكالايتي كيساتي هوتيل اد ادا كيساتي موسيقى ستاندرديسا ايگين ijole ibidda akasetti asbate muzika oromo sarka kana ges argunko dugat yo dugma ada oromo jalati yo dugma sabona taati yo dugma oromo yo oromo daf wa oromo qabdu kiyye yettero yaddu baye segamachisa baye bona baye tigamada ijolen oromo akaduri san yero wa hojjalaga wargargaru qabani sam akaduri san wanjuna tafakkatu yero namito ko hojjatu walif daboobaani yaada san irratti hojjechuu qabani ijoolleen Oromoo walii isaanii gidduutti osoo hin taane dorgommii warra waggaa dhibba hiree argatee muuziqaa industirii keessa ture san wajjin akka dorgoman. Akka taajabdiittis wanti kaastoo jiraate. Bara afaan Oromoo PhD'tti fudhachuu dandeessu irra jira. Afaan kana otoo hin mammaku baatame baay'ee natti tola. Diraamaa haa ta'u maal haa ta'u. Sun xiqqoo naquu akkuma kiyyaatti lammaffaa durii ani muuziqaa hojjechuudhaa fi mana muuziqaatti hin geessa. Namni kun sagalee isaa na baasaa jedheeti saamsursi godhee sagalee kee namoota dandeettii akkasii yookaan immoo muuxannoo akkasii qaban teessanii ilaalchisanii afaan Oromoo yoo dhagoo baatan sagalee kee ilaalanii si dabarsan. Amma nama hundumatu manatti sirbeetu dhufa xiqqoo sun iskalii wanti Oromoo gabbuusaa yoo sirbuu barbaadan. Sirriitti shaakaluu warra isaan dura jiran gaafachuu immoo akka gaariitti maal dabarseetu darba jedhanii otootti yaadanii baay'ee gaarii na fakkaata. Dhaloota ammaa keessa eenyu dinqisiifatta warra? Baay'eedha dhugaa dubbachuudhaan baay'eedha warri amma balaloo akka taalentiin isaanii ispeeshaalii balaloo barreessuudhaan baay'ee natti tolan yoo sangee ta'an walaloo barreessuu qofa otoo hin taane nama biraa akka ittiin barreessitu beeksisu nan hordofaani. Warri kakutan kaakkaa caalu hin jiru galaana garumsa Andu'aalam hedduu dhagaa akka nam komanne baay'een isaan dinqisa wajjin. Walumaa galatti sirba meeqa sirbite? Walumaa galatti kan walirraa fuunaa jiru 28 25. Biyya hambaa gaafa deemu waa itti baruu dadhabu waan akkasii muudannoo nama kafalchiisu waan akkasii. Hiriyoota koronaa himani warra nyaata durreefaa bitatu. Adurree ni beektaa miti nyaata adurree foonii paaktee jira warra san fawwatoon beekan bitantu jira. Nyaanni adda achitti nyaatamu. Bosonuun ni jira anuu ni qaba mana kaangaroo ni nyaatanii nyaadhee hin beeku. Dogongortee nyaanni. Hin nyaanni. Kumalaan guutumaa guutuutti biyya sangatee dhufee as jiraachuu dhufeedha. Akka gaariitti. Eelaa warra saayikooloojistii maal jedhu see dura siimee hin beeku namni biyyaa ba'e namni biyya sarara ba'e. Waan barbaadde guuttee fi gammachuu guutuun qabuus hin jedhu. Waan biraa dhiiseeti mukaa yeroo ijoollummaa isaa jalatti taphatee yaadaa, bishaan yeroo ijoollummaa isaa daake yaadaa, karaa yeroo ijoollummaa isaa irra deemee mana barumsaa dhaqee yaadaa. Namni ati asitti guddattee dhaqxe waan tokko connection hin qabdu. Ani waggaa 10 olii fi abjuu biyya sana abjoota hin beeku. Dhugaa waqaati. Ciisees mana abjoota. Soo. Gammachuun kee guutuu miti achitti gaarii biyya gaarii namni tokko hin jiru istiil waantu sirraa hin roobne asii adda yoo gammachuu wayii jiraate asii hin gammadda yoo gadda jiraate asii hin gadda yeroo lolli jiru istirees taateeti wanti taate ani yeroo bara 2016 akka faranjiitti semestara tokko barachuu dadhabee dhaabeera istirees irraa akka yeroo akkasitti ijoollee as keessatti ajjeesanii tofixan kompiliitilii dhaabee. Irriba dhabee qoricha yeroo rafetu jira ilaala achi jirtaa yoo saba kee jaalatte dhuguma yoo biyya nama of jaalatu hin taane gammachuu guutuu hin qabdu kanaafu kompiliitilii ni jiraata. Maal hawwitaaf kana booda Oromoodha? Waan hin hawwu
guddinni amma argaa jirru waan ijaaramaa jiru waan taa jiru akkuma jiru ta'ee waan baay'ee na yaaddessuu fi dhugaa yoo dubbatan bakka dhugaa dubbatanii bakka irratti bulu jedhanii gara baadiyyaa yoo dhaqxee nagaan hin jiru nagaa nagaadha waan hundi nagaatu caalaa nagaa yoo jiraate waan hundatu caalaa pilees uummanni keenya gidduutti saandwiichii ta'aa jira nagaa nagaa irratti namuu haa dalagu ishee kana mootummaan isitti haa yaadu. Warri qawwee qabanis taa yaadanii nagaan habu nagaan bu'ee waliigaltee jirannan bakka inni nageenya Afrikaa funi taanan jedha. Ulfaadhu si argachuu keenyatti baay'ee gammanneerra. Namni waa yoo jabina keerraa illee barachuu dadhabe dogoggora ni hojjedhe irraa akka waa baratuuf asitti naaf feeruu keessaniif baay'ee galatooma. Bara roobni maate roobee galaanni guute roobee cabbii namaate godoo dhabdus gaaddisa dhiheessitu barbaadadhu. Bara kophaa taatee yaaddee yaanni sitti hammaatee firii garaa sitti jabaatee qomoo qabdu qomatti qabadduutu matattaafadhu godoo dhabduus addisatti dheessitu barbaadadhu qomoo qabdus qomatti qabadduutu matattaafadhu.